Mana Aishaa wayta dhufan amaamaa mataa qabatanii waa ra'saahu jedhan Rasuula Rabbii, waa yaa mataa kiyya, yaa mataa koo jedhan, way mataa koo jedhan, mataan dhukkubee Rasuula. Achii ka Aishaalleen waa bal waa ra'saahu, anallee na dhukkuba jetteen. Achirraa yaa Aishaa, osoo na ka duutu taate silaa si dhiqee, si kaffanee, sirra salaatee si awwaalaa jedhanii Rasuula Rabbii. Hadiisa gaaf saniiti, hadiifni sun sababa bowwoo irratti akkas jedhaniin. Ati gaafa san inumaa na dhiixee waytan awwaaltu ati waan biraatiif miti, wanti du'a kiyya hawwituuf galgala san mushurraa biroo galfachuufi mi jetteen Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Hinaaffaan dubartii gaa achin siqu. Bilmunaasaba, waa'ee hinaaffaa kaafnaani, gaaf tokko, hadiisa Bukaariiti hadiifni kun, Rasuulli Rabbii ol seenan jetti gaafa taraa tiyya Khadija Aishaan dhufanii mana ol seenanii ifaan dhaame, irribaaf siree gubbaa baane jette Nabi Muhammadii wajji sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli uffataa fi kophee isaaniillee miiljalee kophee, miiljalee siree irra kaa'anii, jalaan ka'anii akka wayita bu'an yookiin ka'an barbaaduun isaan hin rakkifnetti bakka milikkeeffatanii siree duubarraan kaa'anii ol seenanii ciisan jette sireerra. Wayita ani rafee irriba keessa lixee kiyya hubatan, suuta ka'anii uffata ofirraa mulqanii, huccuu ofii uffatanii, kophee godhatanii balbala suuta banan jette akka sagalee hin dhageenye. Balbalallee suuta bananii bahanii kutan. Wayituma kana ol ka'e jette. Hinaaffaan kaase kaa Aisha. Lixanii gara dubartii biroo lixan jettee ol ka'e jedhe. Huccuu kiyya uffadhee akkanatti maradhe jette, gaafsan akkana maradheeti, bifa kanaan maradhee, uffata kiyya tan qabdu akka hijaabaatitti huccuu akkana maradheeti bahe jette Nabi Muhammadiin faana. Suuta deemaa isaan akkanaan dhageenye dukkana keessa deeman jette. Eessuma seenuu deemanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osumaa yaa'an, osumaa an duubaan deemu isaan na dura deemanii sagalee kophee kiyyaa dhoksaa waa jala dhokadhaa osuma akkasitti deemu Rasuulli Rabbi Madiinaa keessaa gabbayanii qabrii dhaqan, qabrii sahaabota sallallahu alaihi wasallam. Achi dhaabatanii "Allahumma agfir li ahli al-Baqiic, Allahumma agfir li ahli al-Baqiic, yaa Rabbi warra Baqii araarami" jedhanii, "Assalaamu alaikum ahla diyaar," yaa warra ganda kanaa. Wanni ganda kana jedhanii Rasuulli Rabbi warra qabrii, akkuma ilmi namaa manaan ollaa isaa ollaa walii galu, namni qabriillee ollaa walii jira, kanaaf ganda jedhee waame Rasuulli Rabbi. "Assalaamu alaikum yaa ahla diyaar من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، غفر الله لنا ولكم" jedhee du'aa'ii godhee fi Rasuulli Rabbi warra qabrii sahabaa isaanii ka du'an sanii. Wayita isaan as gara galan dafee isaan dura qajeele jette. Suut xiqqoo fiiguu eegalan jette. Anillee hin fiige jette. Gad jedhanii fiigichuma itti fufan jette Rasuulli. Anillee gad jedhee fiigicha keessa dukkana nan argan, ani waan nan argan seene Rasuulli Rabbi fageenya irraa dukkana keessa nama fiigu argan. Maaltu fiigadhanii isaallee fiigan. Isiilleen akka asii fiidu dura balbala ol seente. Ol seentee sirriirratti of darbitee uffata jala seentee akkuma nama rafuu ofii immoo fiigicha kanaa wajji ka haa jedha sagaleen isii kun harganaa jirti. Siree jala seentee hafuura achi jalaan darbiti. Way dhohisuu dandeessi. Ol seenee Rasuulli balbala banee, "Ahashiya Raabiyaa, maali hargansuun ati hargantu kun yaa Aishaadha?" Rasuulli Rabbi. Qabane qabamte bara. Maali hargansuun kun akka nama yeroo dheeraa fiigee hafuura keessaa darbamu kun eessaa si dhufe jedhanii osoo sirriirra ciiftu. Jennaan homaayyuu mitettee dhoggite. Jennaan didde, himuu didaa jirti isiin. "Wallaahi la tukbiriini, takkaa natti himta yookaa Rabbiin natti hima" jedhee Rasuulli Rabbii waan baateef. "Yaa Rasuulallah, waan biraatiif hin baane, ati suuta dhukattee bahuu saniin shakkeetiin bahee, akka Rabbii fi Rasuulli Rabbii mirga kee dhiiban sitti fakkaate moo?" jedhee Rasuulli Rabbii. Rabbii fi ergamaan Rabbii mirga kee dhiibanii guyyaa kee silaa Rabbiin sii katabe, guyyaa kee ani taraan si geette fuudhee dubartii birootii kenna sitti fakkaate, ergamaa Rabbii toon akkanaa dalaga si fakkaate jedhee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam harka kanaan garaa qoma kana keessa akkana dhiibanii lafaan dhahan kadi Aisha rahmatullahi achi. Ani wanni baheefi akkuma ani ol seeneen Jibriil erga ati huccuu baafatte ol seenuu qaanfatee mana duubarraan dhufedha Rasuulli Rabbi Jibriil. "Yaa Muhammad, inna Allaha ya'muruka, Rabbiin si ajaje, bahiitiini sahaabaa teeta qabrii keessa jirtu araarama kadhu" jedhee Jibriil duubarraan, Jibriil mana duubarraan dhufee sagalee akka ati hin dhageenyetti. Natti himnaan anillee akka ati hin dhageenyetti hayyee hin dhufa jedheen jedha Rasuulli Rabbii. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa aalamaa gad deemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Bilmunaasaba waa'ee hinaaffaa kaafnaani gaaf tokko hadiisa Bukhaariiti hadiifni kun Rasuulli Rabbi ol seenan jetti gaafa taraa tiyya Khadiijaan Aishaan dhufanii mana ol seenanii ifaan dhaame irribaaf siree gubbaa baane jette Nabi Muhammadii wajji sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli uffataa fi kophee isaaniillee miiljalee kophee miiljalee siree irra kaa'anii jalaan ka'anii akka wayita bu'an yookiin ka'an barbaaduun isaan hin rakkifnetti bakka milikkeeffatanii siree duubarraan kaa'anii ol seenanii ciisan jette sireerra. Wayita ani rafee irriba keessa lixee kiyya hubatan suuta ka'anii uffata ofirraa mulqanii huccuu ofii uffatanii kophee godhatanii balbala suuta banan jette akkan sagalee hin dhageenye. Balbalallee suuta bananii bahanii kutan. Wayituma kana ol ka'e jette. Hinaaffaan kaase kaa Aayishaa. Lixanii gara dubartii biroo lixan jettee ol ka'e jedhe. Huccuu kiyya uffadhee akkanatti maradhe jette gaafsan akkana maradheeti bifa kanaan maradhee uffata kiyya tana qabdu akka hijaabaatitti huccuu akkana maradheeti bahe jettee Nabi Muhammadiin faana suuta deemaa isaan akka nan dhageenye dukkana keessa deema jette. Eessuma seenuu deemanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osumaa yaa'an osumaa an duubaan deemu isaan na dura deemanii sagalee kophee kiyyaa dhoksaa waa jala dhokadhaa osuma akkasitti deemu Rasuulli Rabbi Madiinaa keessaa gabbayanii qabrii dhaqan, qabrii sahaabota sallallahu alaihi wasallam. Achi dhaabatanii Allahumma ighfir li ahli al-baqii', Allahumma ighfir li ahli al-baqii', yaa Rabbi warra baqii araarami jedhanii assalaamu alaykum ahla ad-diyaar, yaa warra ganda kanaa. Wanni ganda kana jedhanii Rasuulli Rabbi warra qabrii akkuma ilmi namaa manaan ollaa isaa ollaa walii galu namni qabriillee ollaa walii jira, kanaaf ganda jedhee waame Rasuulli Rabbi. Assalaamu alaykum yaa ahla ad-diyaar min al-mu'miniina wal muslimiina wa inna insha Allahu bikum laahiquun ghafara Allahu lana wa lakum jedhee du'aa'ii godhee fi Rasuulli Rabbi warra qabrii sahaabaa isaanii ka du'an sanii. Wayita isaan as gara galan dafee isaan dura qajeele jette. Suut xiqqoo fiffiiguu eegalan jette. Anillee hin fiige jette. Gad jedhanii fiigichuma itti fufan jette Rasuulli. Anillee gad jedhee fiigicha keessa dukkana nan argan, ani waan nan argan seene Rasuulli Rabbii fageenya irraa dukkana keessa nama fiigu argan. Maaltu fiigadhanii isaallee fiigan. Isiilleen akka asii fiidu dura balbala ol seente. Ol seentee siree irratti of darbitee uffata jala seentee akkuma nama rafuu ofii immoo fiigicha kanaa wajji ka haa jedha sagaleen isii kun harganaa jirti. Siree jala seentee hafuura achi jalaan darbiti. Way dhoksuu dandeessi. Ol seenee Rasuulli balbala banee ahashiya raabiyaa. Maali hargansuun ati hargantu kun yaa Aishaadha Rasuulli Rabbi. Qabani qabamte bar. Maali hargansuun kun akka nama yeroo dheeraa fiigee hafuura keessaa darbamu kun eessaa si dhufe jedhanii osoo sirriirra ciiftu. Jennaan homaayyuu mitettee dhoggite. Jennaan didde himuu didaa jirti isiin. Wallaahi la tukbiriini takkaa natti himta yookaa Rabbiin natti hima jedhee Rasuulli Rabbii waan baateef. Yaa Rasuulallah, waan biraatiif hin baane, ati suuta dhukattee bahuu saniin shakkeetiin bahee akka Rabbii fi Rasuulli Rabbii mirga kee dhiiban sitti fakkaate moo jedhee Rasuulli Rabbii. Rabbii fi ergamaan Rabbii mirga kee dhiibanii guyyaa kee silaa Rabbiin sii katabe guyyaa kee ani taraan si geette fuudhee dubartii birootii kenna sitti fakkaate, ergamaa Rabbii toon akkanaa dalaga si fakkaate jedhee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam harka kanaan garaa qoma kana keessa akkana dhiibanii lafaan dhahan kadi Aisha rahmatullahi achi. Ani wanni baheefi akkuma ani ol seeneen Jibriil erga ati huccuu baafatte ol seenuu qaanfatee mana duubarraan dhufedha Rasuulli Rabbi Jibriil. Yaa Muhammad, inna Allaha ya'muruka, Rabbiin si ajaje, bahiitiini sahaabaa teeta qabrii keessa jirtu araarama kadhu jedhee Jibriil duubarraan Jibriil mana duubarraan dhufee sagalee akka ati hin dhageenyetti. Natti himnaan anillee akka ati hin dhageenyetti hayyee hin dhufaa jedheen jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ani sanitti bahe waan biraa sitti hin fakkaatin rawaahul Bukhaarii. Bukhaarii odeessa hadiifni ka sanaduhu ka shams. Hadiisa adu sanan isaa akka aduuti. Hinaaffaan dubartii hadiisa Imaamul Albaaniin Hasan jedheen tokko keessatti dubartiin hinaaffa irratti obsite. Mindaa nama jihaada keessa du'ee argatti jedhe ajriin isii ajrii shahiideeti jedhe Aisha odeessa hadiisa san hadiisa san ulamaa'ni hasan jedhaniini hadiisa hasani hadiifni sun wa in kaana fi inda ba'd ulamaa'i fi sanadihi du'fu wa gubaar walaakin ajrii itti argatti dubartiin yoo hinaaffaa san irratti obsite ibidda keessaa babahu san jechuu kanaaf waa'ee hinaaffaatiin kaafne har'aa fi asumatti haa ga'u gaa. Inshaa Allah bal'ina irratti Rabbi walitti nu haa deebisu sagantaa birootiin hanga walitti La la deebinutti. la. Itti fufaa sheekha maal taate jarri.